komiidii suulaataa ni beekamta fakkaannaan dheekkamsa kee rifadhee amala keen barbaadu jedheen qofummaa koo filadhe taa'een si'a madharraba koo soqsoqsee si jibbee sitti boonee garaa kiyyaa bokoqsee daandii kiyyaan ala dhugaa hin fakkaatu amma lafaaf samii walirraa fagaatu kiyyaaf yaanni kan kee kanaafan dhan hin fedhu kan kee jedhee of gootomsee ofii koo amiloomsaa. Dubbii kan kee dhiiseen kiyya keessa of dhoksa anyaarseen ilaala jechoota kee maraa anaaf kanuma kootti tola kiyyaan na gargaara jedhee tan of yaada yaada koos fufsiisa gorsa keen fudhadhu ofirraa cufsiisa duumessa gararraa yaada koon ol ka'ee ilaalcha dhuunfaa koon of gararraa ta'ee galaana yaadaan gurguma nan imala haroo nan burqisiisa yaadota gaariif yeroo siinan olee bulaa amiin keenaaf nyaata dabaasiif yaaduun koo anaaf nagaa laata. Komiin burqisiisa akkasumaaf nagoota sitti hiiqees hin mari'adhu yaada kiyyaa moota namas nan cunqursa amma humna kootii garuu akkaman godhaa anatti hontolle hoti gamaaggamee ilaalu yaadota koo hundaa qophummaa filachuudha yaanni koonni guddaa nuyi dhiigaaf lafeedha isatti jettu dhuftee maaliif nan dhageessu maaf natti callistee anoo siif tiruudha akkasumas kalee waa'een jaalala koo maaf bitaas galee. Lafeen kee kan kooti yoo ta'anis tishuu walumaan dalagu walumaan waamishu sombi qaamota kee geessu siif qilleensa anatti maaf hin geessu maaf ta'e bineensa mataan kee tuqamnaan kan kooti na jeeqama maaloo maala yakkinaaf godhi dhiifama dhiibboon qaama kootii furtuu kee niiqama maalumaaf jabaattaa anaaf godhi dhiifama yeroo ati naan jettu wanta sobbuun se'a utuu ati na kadhattu sirra darbee se'a hoomattuu sin lakkaa'u gatii siif hin qabu. Jecha ati dubbattuuf ani dantaa hin qabu darbeensi komadhaa akka waan na miitee akka waan na qabdee qaamota koo hiitee ofiif bakka laadhee isa kan kee tuffachuun yaada dogongoraa yaada kee hubachuun anaaf rakkoo dhalee miidhuu addaatiin anoo sitti siiquu laata mee hin fagaatiin saggoon koo qophaa'ama gudeelcha addaa baata anoo ka'ee dhufee komii dhiisuu laata.